Amata 10 laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Isuma tana qofa amata 10 itti yaame. Namni miseensa laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah jee hundinuu miseensa keenya. Obboleessa Islaamaati. Obboleessa Islaamaa namni sadii gosa hin qabu ja'an. Aalimni gosa hin qabu ja'an. Daanyaanis gosa hin qabu ja'an. Doktorrinis gosa hin qabu ja'an. Namni sadeen kun gosa hin qaban. Namni hundi isa bira wal qixa. Akkanumaa wajjiin وأنذر عشيرتك الأقربين جee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ummata kan kee karraa dhalatte kanaaf dinninii jeen. Sodaachisii jeen. Yogguu hongoo tante ergaa rabbiitiin alayhi salaatu wassalaami jeen achumatti harki isaa laamshooyte. Harki isaa achumatti laamshooyte. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabb maa aghnaa anhu maalu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalata alhaxab fi jiidihaa hablum min masad. Maal nabiyyii keeyya kiyyaan hongewi jettaami jeeni harki lamaan abii lahab hongoytee laamshooyte harki isaa. Wanni niin isiniin je'uu barbaadu an ilma keessan tokko handhurti tiyya arma owwaalamtee nama yoon fagoo jiraadhellee du'aa'iidhaa fi maaliin isin bira dhaabbadhu. Namni sadii gosa hin qabu ja'an. Aalimni gosa hin qabu ja'an. Daanyaanis gosa hin qabu ja'an. Doktorrinis gosa hin qabu ja'an. Namni sadeen kun gosa hin qaban. Namni hundi isa bira wal qixa. Akkanumaa wajjiin وأنذر عشيرتك الأقربين jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ummata kan kee karraa dhalatte kanaaf dinninii jeen. Sodaachisii jeen. Kanaaf wamaa tashaa'uuna illa an yasha Allah. Ani fedhee waa qaraatii tana gandarraan baane rabbumaa gandarraa deemi hanga rabbi sii laaffise baradhu jee ilmaan biyyaa nama hedduu gaa ka gandarraa guurree ka dubri galchee fi kaaniin dalagadha je'ee galee fi ka namni na jalaa galchee fi akkaatuma hedduu tokkotti ijoollee gandaa kunno warri amma nama salaachisu fi ka darasaa qaraa'isu hundi kanuma gartee if jala fuunee gaafa sangaatti laffaanii asii hin geenye ganaallee ilmaan keenya ilmaan barakaa rabbi nu haa godhu. Ilmaan barakaa rabbi nu haa godhu. Ganda keenya ganda diinii diinagdee hin beekame rabbi isin haa godhu. Ganda diinii diinagdee hin beekame rabbi isin haa godhu. Wanni isinit dhufneefis dirqama nurraa qabdanii tanaaf isinit dhufne. Bakka hedduu dirqama nurraa qaba isinis dirqama nurraa qabdan. Namni miseensa laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah jee hundinuu miseensa keenya. Obboleessa Islaamaati. Obboleessa Islaamaa. Kanaaf dhaamni nuti isinii dhaamnu diin. Tokkoffaa arkaana isliminnaa shanan bara. Arkaanni isliminnaa shani. Ka iimaanaa ja'a. Ka isaanaa tokko. Sharxiin laa ilaaha illallah saddeet. Arkaanni laa ilaaha illallah lama. Isini godhu jiraami? Laa ilaaha illallah tana ma'aanaa sii sharxii sii beekuu qabna. Akkuma darasaa nu isin qaraayisuu jirtu sanitti. Arkaanni laa ilaaha illallah lama nafyii fi isbaata. Laa ilaaha yogguu jaan gabbaramaa naqaa hin jiruu jechuudha. Laal laa ilaaha jechuun gabbaramaan haqaa hin jiruu dachii fi samii keessattis. Illallaha jechuun isa tokkichaa malee jechu. Isa tokkichaa malee. Ee. Laa ilaaha yogguu jenne gabbaramaan hin jiru jennee fassaruu hin qabnu laa ilaaha san. Gabbaramaan hin jiru gabbaramaan haqaa jennee fassara. Laa ma'buuda bihaqqin jetti bar safiinaan xiqqoon takka. Kitaabnummaan alifaa kunuu karaa abjakkana yogguu ol deeman laa ma'buuda bihaqqin jedha. Alifummaan xiqqaan kun juzii ammaa. Gaafa xixiqqoo qaraane kan addaan hin baafne malee gaafas. Akkanuma jennee irra dabarre. Laa ma'buuda bihaqqin gabbaramaan dhugaa hin jiru. Dhugaa kana maa jenna? Ka gabbaramu jiruu jira kaa biyya keessa. Jinni, nama, malaayikaa, ambiyoota, dhakaa, muka, aduu, ji'a kana hundaa gabbaramu jira kaa. Kanaaf laa ma'buuda bihaqqin dhugaan gabbaramaan hin jiru Rabbi malee tanaaf jenna. Kijibaan ka gabbaramu jiroo ni jira. Dilli duratti yogguu roobni dhabame arba'uuna jaanii dibicha gurraacha ani hin beeku biyya tana. Asitti sabeenta qalan, achitti dibicha gurraacha, achitti hoolaa gurraacha, achitti maal waa dila tokkootiitu jira. Gamaa sanitti wayii godhanii sheekalafis ni hin beeka hunda. San hunda rabbi hambise amma. Roobni yogguu dhabame dirre baanii istisqaa salaatan. Arba'uuna jedhanii dibicha gurraacha. Owliyaa biyyaa dhiiga dhabe jedhanii qabrii irra waa qaluun haraami. Arraas boruus warri ammatti jiru haa toobbatu dafee ifaa dhaqqabu shirkiidha kun. Jinnii gabbaruun hin jiru. Jinnii gabbaruun looyyo gurimee fuudhuu didan duratti xilla jedhanii godhan shaffee xillumaa miisa. Hajii akkasumaa mi? Loowwan loowwan namaatti hin seenan. Ibiddaas namatti hin kannan. Waa dila tokko jira kaay. Laa ilaaha akkanatti hiikama isaa beekuudha gartee qabdan. Gabbaramaa naqaa hin jiru rabbi malee. Dillimma jinnii gabbaru. Jinnii. Tokko tokko ka jinnii erguu jira. Aksaruhum bihim yu'minuun. Anis nama qabeetiin si fida ni waraana maaliin godha atiis waa naa qali jettiin jinniin. Hedduu namaa jinniidhatti amma jinnii keessaas jallaan jira. Yoo namni si yaammachuu fedhe aboo anna hin yaammatin laal anuma bira teesseet sheekha ayyaanni kee nu biraa jiraatu gaa. Boo an ayyaana kamiin qaba akkana naan jette jechuun qabu. Ee. Wanni addunyaa irra gabbaramu jirtu hedduudha. Gurguddaan shani je. Gurguddaan shan. Tokko nama gabbarame rabbii gaditti hoo raadin jaallatee hojii ka jiru jechuudha. Yogguu namni isa bira taa'ee yaa sheekoo taga ayyaanuma keessanii hin jirre yogguu jaa na'am jee mataa lol. Na'am jee barga isinumaan jiraachuu jirraa jaan. Na'am Akkana jedha. Silaa gizee san maal jechuun qabu yoo ana taate. Akkamitti kana jettaa? Anaan jiraachuu jirtanii kan. Laa ilaaha illallaan isin qaraayisuu jira beekimma. Laa ilaaha illallah tana qaba. Namni hin beeku ibar. Idhaa qiila lahum laa ilaaha illallah yastakbiruun. Nama hedduun laa ilaaha illallah jaa jennaan dida warri duratti. Wanni didaniif maanaa si beekan ka. Yoo laa ilaaha illallah tana jenne Dilli aawoo kun ni hafaa. Hadiraa kanaa hafaa. Jinnii gabbarru kanaa hafaa. Gurra isin calawu. Wanni ka ammaa kun laa ilaaha illallaahs je'eetuma asiin karaa qabrootaatii fi karaa diraa fiiguuf hin beeku gaa laa ilaaha illallah. Silaa laa ilaaha tana isaa galte hin deemu. Laa ilaaha jechuun laal ka fayyaa nama dhorku, ka maraataa fayyisu, ka nama maraa namaa kan, ka jaartii namaa kan, ka maal gani raammoo jeekoot yaa kolkoloo. Dawaan jaldeessaa maali jennaan keessuma ta'anii eeguudhaa jee qaallichi. Dawaan jaldeessaa maali? Sheekootaa jaldeessa bishingaa irraa dhorkaa? Nabiin tooyidatti amata meeqa yaamee isin hin jenne as dura? Amata 10 tooyiduma yaame. Amata 10. Eega ama 10 tooyida yaame salaanni san booda dhufe. Salaanni. Amata 10 laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah. Isuma tana qofa amata 10 itti yaame. Tanaaf if eeggadhaa warri biyyaa namni sagalee tiyya dhege'u silaa waan hin haasa'u haasa'eetiin deema wayi harkatti waa naa kuttani bara harka waa naan kuttani. Toohida jabeeffadhaa. Toohida jechuun ifraadullahi bil ibaada. Ibaadaadhaan Rabbi kophaa baasu. Waan ibaadaa ja'amtu hunda wanni Rabbiin if hin kassas. Amma mee iyyaaka naabudu wa iyyaaka nasta'iina kan beekne ni jira gandan. Faatihaa keessa qaruuti hin jirtani. Iyyaaka na'budu ja'ame iyyaaka na'budu iyyaaka na'budu hiikamni isii maal? Hiikama Faatihaati. Iyyaaka na'budu yaa Rabbi suma qofa gabbar. Yaa Rabbi sumaan gargaarsifanna. Eega suma qofa gabbarre jenne Maaliif namni mana namaa dheqee takkaa bakka taa'u taa'ee yaa sheekhoot na bira dhaabbadhuun jedhe. Qabroota dhaqanii ziyaaruun ni jirti. Assalaamu alaikum yaa alal qubuuri antum salafunaa wa nahnu bil asar akkana jedhan. Warra qabriitii du'aayii godhuudha san. Assalaamu alaikum yaa alal qubuuri antum salafuna isin nu bira dabartan nuti isin booda jirra antum nuti isin faana dhufoodha. Akkana jedhan. Qabrii wanni takka wanni biroota dhaqaniif hin jirtu. Yogguu qabrii dhayxee akkana jettee du'aayii goote. Itti owwaalamu eessa?